Hordoftoota chaanaalaa kanaa yeroo darbee moodeloota godinaalee adda addaa kan Harargee lixaa isinii gadhiisuun ni yaadatama. Akkasumas kan Harargee bahaas gad isinii dhiisuun ni yaadatama. Har'a immoo moodela godina Arsii lixaa kan kutaa 8ffaa kan barnoota herreegaa akka itti aanutti isiniif qabadhee dhiyaadheera waan ta'eef hanga dhumatti hordofuudhaan sabiskiraayib, laayik, sheer godhaa. Sabiskiraayib hin goone godinaalee adda addaa irra kan jirtan haaluma kanaa joonaaf ergitan jedhee gad isiniif dhiisa. Amma immoo gara gaafiitti. Gaafiin tokkoffaan negeetiiva 240 ta'uu negeetiiva 16 bakka duwwaa ta'a kan jedhu kun negeetiiva 240 hiruu kanaaf negeetiiva 240 hiruudha. Iddoo osoo hin taane hiruudha. Hiruu negeetiiva 16 kan jedhu kan negeetiiva 240 16 irra 16 yoo hirrime negeetiiva irra negeetiiva poozitiiva ta'a. 240 16 yoo hirre immoo 15 ta'a. Kanaaf deebiin keenya poozitiiva 15 kan jedhu daadaa caataa caa. Gaafiin itti aanu immoo hariiroo tuutota armaan gadii keessaa soba kan ta'e kan hariiroo tuutota ilaalchiseeti. Kun godinaalee adda addaa irratti gadi dhiifama waan ta'eef ammas ministeerii irratti haaluma kanaan dhufa waan ta'eef sirriitti dhaggeeffadha. Hariiroo tuutotaa keessatti tuunni lakkoofsa laakkawwii citatuuta lakkoofsa hundaa fi lakkoofsa hundaa citatuuta lakkoofsa intijeeriiti. Intijeriin citatuuta raashinaaliiti yookiin immoo citatuus xiqqaa yookaan cita sirrii. Kana jechuun gara biraatiin tuunni lakkoofsa laakkawwii akkuma jirutti tuuta lakkoofsa hundaa keessatti argama. Hundaaluun lakkoofsa hundaa immoo akkuma jirutti intijeerii keessatti argama. Intijeeriin immoo raashinaalee keessatti hammatama jechuun kamtu kam of keessatti qaba kan jedhu asumaan laaluu dandeenya. Fakkeenyaaf kan A irraa yoo ilaalle A irraa waa lakkoofsa hundaa makuu lakkoofsi raashinaalii maal nuuf kenna? Makuu waan ta'eef lakkoofsa raashinaalii nuuf kenna. Kun dhugaadha. Kan B lakkoofsa hundaa makuu lakkoofsa intijeerii waan ta'eef amma kamtu kam of keessatti hammata? Intijeeriitu waa of keessatti hammata waan ta'eef makuun immoo intijeerii mataa. Kunis dhugaadha. Lakkoofsa hundaa kibba intijeeriin immoo intijeeriin waa of keessatti hammata. Waan akkuma jirutti intijeerii keessa jira waan ta'eef kanaaf waa nuuf kenna jechaadha. Lakkoofsa hundaa waa jechuun lakkoofsa hundaa. Daa irratti lakkoofsa hundaa kibba lakkoofsa raashinaalii immoo raashinaaliin lakkoofsa hundaa of keessatti hammata waan ta'eef lakkoofsa hundaa nuuf kenna malee raashinaalii nuuf hin kennu. Inni kun sirrii miti. Kanaaf deebiin keenya daa ta'a. Gaafiin itti aanu immoo gatsirrii lamaxaa hir'isuu 8 ta'a 16 kan jedhu kun gatsirriin lamaxaa hir'isuu 8 lamaxaa hir'isuu 8 ta'a 16 kan jedhu gati sirrii keessaa yeroo bahu ni ta'a negeetiiva 16 fi lamaxaan hir'isuu 8 ni ta'a 16 jennee akkasitti gati sirrii keessaa baafna. Gati sirrii keessaa yeroo bahinnu kun maal nuuf kennare? Kanaaf 8 kana negeetiiva 8 kana 8 irra daballee gara lamaanittuu daballa. Yoo daballee haaluma kanaan negeetiiva 16 eda'uu 8 immoo negeetiiva 16 irraatii fakkeenyaaf liqii 16 irraa 8 yoo baase liqii 8 irratti hafa. Gamanaanis akkasuma inni kun poozitiiva 16 eda'uu 8 waan ta'eef poozitiiva 16 eda'uu 8 immoo 24 nuuf kenna. Jela lamaa hoo jennee xaan negeetiiva 4 ta'a. 8 lamaa yoo irra 4 ammas 24 lamaa hoo irra 12. Kanaafiyyuu xaan negeetiiva 4 fi 12 kan jedhu deebiin keenya haa ta'a. Baata. Kanaaf osoo hin taane baata jechaadha. 12 fi negeetiiva 4 baata. Gaafiin itti aanu immoo daldalaan tokko meeshaa qarshii 500 bitee qarshii 800tti yoo gurguree dhibbaantaan bu'aa meeqa? Dhibbaantaa bu'aa argachuudhaaf dhibbaantaan bu'aa ni ta'a gatii gurgurtaa irraa gatii bittaa jala
gatii bittaa isaa baay'isuu dhibbaati dhibbaan taasaa barbaanna waan ta'eef kanaaf gatiin bittaa meeqa? Kanaaf gatiin bittaa gurgurtaa qarshii 800 irraati gatiin bittaa 500 hir'isne jala 500 baay'isuu dhibbaa jenna 02 asii balleessitee 800 irraa 500 hir'isne 300 ta'a 300 hiruu 5 300 yoo irree 60 kana dhibbaattaa 60 dhibbaantaan bu'aa meeqa 60 jechaadha dhibbaantaa 60. Gaafiin itti aanu immoo kanaaf deebiin keenya baadha. Gaafiin itti aanu immoo kanaaf deebiin keenya ammas ba'a osoo hin taane aarra jira dhibbaantaa 60 kan jedhu dhiifama aarra jira waan ta'eef dhibbaantaa 60 deebiin keenya ta'a jechaadha. Ta'a gaafiin itti aanu immoo gaafii shanaffaa 0.02 baay'isuu negeetiiva 10 baay'isuu 4 shanaffaa baay'isuu negeetiiva 50 yeroo salphate meeqa ta'a kan jedhu jalqaba 0.02 baay'isuu negeetiiva 10 0.02 baay'isuu negeetiiva 10 jechuun 0.02 kana 10 yoo baay'ifne 0 tun tuqaa takka isteeppii gara fuulduratti dabarsitee negeetiiva 0.2 taasifti. 50 shaniin 10 shaniin takka ta'a 4 baay'isuu negeetiiva 10ti. Kunis ni ta'a negeetiiva 0.2 baay'isuu 4 baay'isuu negeetiiva 10 negeetiiva 40 negeetiiva 40 baay'isuu negeetiiva 8 negeetiiva baay'isuu negeetiiva poozitiiva waan ta'uuf negeetiiva poozitiiva 0.2 baay'isuu 40 ammoo 0 takka tuqaa asii balleessitee 2 baay'isuu 4 taasiftee 8 ta'a jechaadha. Deebiin keenya 8 kan jedhu ta'a. Gaafiin itti aanu immoo yoo baay'inni miseensa tuuta 6 fi baay'inni miseensa tuuta b immoo 10 fi baay'inni kibba isaanii 3 ta'e makuun isaanii meeqa kan jedhu kun this is straight forward. Kanaaf isa kana jechuun baay'ina miseensa tuuta a makuu baani ta'a baay'ina miseensa tuuta a eda'u baay'ina miseensa tuuta b hir'isuu baay'ina miseensa kibba isaanii waan ta'eef baay'ina miseensa tuuta a 6 kan b immoo 10 irraa immoo 3 yoo hir'isne 7 ta'a 7 eda'u 6 7 eda'u 6 immoo 13 deebiin keenya 13 kan jedhu daata. Gaafiin itti aanu immoo a ni ta'a tuuta miseensota a b 1 fi 2 yoo ta'e baate yoo ta'e baay'inni cita tuuta a meeqa? Baay'ina cita tuuta argachuudhaaf baay'inni cita tuuta a ni ta'a 2 paaworii baay'ina miseensa tuuta a kenname sanii ta'a. Baay'inni miseensa tuuta a immoo yoo lakkoofne 1 2 3 4 aan miseensota 4 keessaa qaba. Kanaaf 4 waan ta'eef 2 paaworii 4 jenna baay'inni cita tuuta isaa 2 paaworii 4 immoo 2 yeroo 4 waliin baay'isuu waan ta'eef kun 16 ta'a. Kanaaf 16 kan jedhu deebiin keenya ta'a. Gaafii itti aanu immoo dursaa negeetiiva 950 meeqa ta'a? Dursaa fi itti fufaa barbaaduudhaaf yoo aan intijeerii ta'e dursaan a immoo kan a dursee dhufu jechaadha. A hir'isuu takkaata itti fufaan immoo a eda'u takkaata waan ta'eef kanaafuu amma dursaan negeetiiva 959 ni ta'a. Negeetiiva 959 hir'isuu takkaati. Amma namni tokko qarshii 959 yoo ofirraa liqii qabaate qarshii takka yoo irratti dabalate irraa qasa osoo hin taane itti dabalama waan ta'eef negeetiiva 960 kan jedhu dursaa maaliiti? Dursaa negeetiiva 959ti. Itti fufaa nu gaafate immoo itti fufaa takka irra dabalu waan ta'eef itti fufaa negeetiiva 958 taati. Kanaaf deebiin keenya dursaan negeetiiva 960 waan ta'eef ta'a. Gaafiin itti aanu immoo 36 hir'isuu 64 hir'isuu 54 meeqa taati? Negeetiiva baay'isuu negeetiiva asirratti poozitiiva ta'a waan ta'eef
soddomii jaha eda'uu jaatamii afurii hir'isuu shantamii afurii taati. Soddomii jaha eda'uu jaatamii afurii dhibbarraati shantamii afuroo hir'isne immoo afurtamii jaha kan jedhu deebiin keenya caa ta'a. Gaafiin itti aanu immoo ida'amni lakkoofsota lakkaawwii lamaa 60 yoo ta'ee fi lakkoofsi tokko si'a 4 isa biraa yoo ta'e lakkoofsi xiqqaan meeqa? Lakkoofsa xiqqaa nu gaafate. Kanaaf isa kana lakkoofsa xiqqaa argachuudhaaf meeqaa fi yaan lakkoofsota lakkaawwii lama haa ta'anii yaanni ta'a 4 baay'isuu ta'a. Si'a 4 isa biraa waan jedheef 4 baay'isuu ta'a jennaan yaa jennee fudhanna. Xaa eda'uu yaan immoo ida'amni isaanii immoo meeqa jedhaa 60 waan jedhuuf xaa eda'uu yaan 60 jennaan. Hima walqixa yaanni ta'a 4 xaa jedhu kana isa lammaffaa keessa yoo buufne meeqa arganna? Xaan 4 yaan 4 xaadha 4 fi xaan 5 xaa ta'a. 5 xaanni ta'a 60. Kanaafuu jala 5 yoo jenne xaan 60 5 yoo irra meeqa? 12 ta'a. Xaan 12 yoo ta'e lakkoofsi inni biraa immoo yaanni ta'a 4 xaa waan ta'eef 4 12 yoo baay'ifne 48 ta'a. Kanaaf lakkoofsonni lamaan 48 fi 12 ta'uu kana keessaa inni xiqqaan meeqa? 12. Inni xiqqaan 12. Kanaaf deebiin keenya xiqqaan 12 kan jedhu daata. Gaafiin itti aanu immoo intijeerii nuuf kennaman kanneen guddaarraa gara xiqqaatti tartiibessi. Guddaarraa gara xiqqaatti tartiibessuudhaa fi negeetiiv fi poozeetiivni yoo waliin jiraate lakkoofsi negeetiivii ta'ee guddaa ta'ee negeetiiva furitti manxaffate yoo ta'e xiqqaa ta'a jechaadha. Xiqqaa ta'a. Yoo immoo negeetiiva manxafamne lakkoofsi guddaan guddama ta'a. Kanaaf iyyuu amma intijeeroota nuuf kennaman kana guddaarraa gara xiqqaatti yeroo tartiibessinu inni guddaan poozeetiiva 216 kun guddaadha. Itti aanee poozeetiivni 213 taanee guddaadha. Itti aanee immoo lakkoofsi negeetiiva qabaatee xiqqaan amma guddaa ta'a jechaadha. 223 kun 230. Kanaaf 223 kun taanee guddaan isaa taanee immoo negeetiiva 230 dhumarra immoo negeetiiva 242 guddaa irraa gara xiqqaatti yoo tartiibeffamu kana ta'a waan ta'eef deebiin keenya A ta'a. Gaafiin itti aanu immoo 273 hir'isuu 273 kan jedhu kun negeetiiva baay'isuu negeetiiva poozeetiiva waan ta'uuf negeetiiva baay'isuu negeetiiva poozeetiiva waan ta'uuf 273 eda'uu 273 jennaan yoo edaane 500 fi 14 kan jedhu deebiin keenya baata. 500 fi 546. Gaafiin itti aanu immoo kiiyuub ruutiin iskuweer ruutii 64. Iskuweer ruutiin jira. Iskuweer ruutiin kun maal keessa jira? Kiiyuub ruutii keessa jira jechaadha. Isa kana yoo hima herreegaatiin ibsine kiiyuub ruutiin iskuweer ruutii 64 jechuun kiiyuub ruutiin jira. Kiiyuub ruutii kana keessa immoo iskuweer ruutiin 64 jira. Iskuweer ruutii 64 jechaan 64 si'a lama baay'atee 64 kan nuuf kennu 8 fi 8 si'a lama waliin baay'ifne 64 waan ta'eef iskuweer ruutiin 68 baay'isuu 8 immoo 8 kan 64 8 8 kun ammoo kiiyuub ruutii jala yoo galchine kiiyuub ruutii jala gala meeqatu si'a 3 waliin baay'atee 8 nuuf kenna kan jedhu lama si'a 3 waliin baay'atee 8 nuuf kenna waan ta'eef deebiin keenya 2 ta'a. Kanaaf kiiyuub ruutiin iskuweer ruutii 64 meeqa? 2 kan jedhu deebiin keenya daata. Gaafiin itti aanu immoo ida'amni lakkoofsota lakkaawwii mangoo 12 duraa meeqa? Mangoo 12 duraa. Akkuma ammaan durallee isiniif gadhiisaa ture
ida'amni lakkoofsota lakkaa'ee mangoo duraa naannoo nuuf kenname ida'amni isaa naa iskuweerii ta'a. Kanaaf amma bakkanaa kana 12 nuuf kenname waan ta'eef ida'amni lakkoofsota mangoo duraa 12 immoo 12 iskuweerii ta'a. 12 iskuweeriin immoo meeqa nuuf kenna? 144 kan jedhu ta'a. Kanaaf deebiin keenya baa ta'a jechuudha. Gaafiin itti aanu immoo lakkoofsota lakkaawii armaan gadii keessaa iskuweerii sirrii fi kiiyubii sirrii kan ta'e kam? Kan iskuweerii sirris kiiyubii sirris ta'e. Lakkoofsi garuu maali? Lakkaawii. Asitti sirriitti eeggachuu qabdi. Lakkoofsi kun lakkoofsa lakkaawiidha. Osoo amma lakkoofsa lakkaawii jechuu baatee zeeroon kun iskuweerii sirris ni ta'a, kiiyubii sirris ni ta'a. Garuu lakkoofsa maalii miti? Lakkaawii miti. Kanaaf lakkoofsa iskuweerii sirrii ni ta'a, garuu maalidha? Lakkoofsa lakkaawii miti waan ta'eef aan hin ta'u jechaadha. Baa'oo fudhattee 9 jechuun 3 iskuweerii waan ta'eef 9 kun 3 iskuweerii ta'a. Iskuweerii kanaafiyyuu 3 iskuweerii waan ta'eef iskuweerii sirriiti, garuu kiiyubii sirrii hin ta'u. Kiiyubii sirrii hin ta'u. Isa caawaa fudhanne tokko jechuun takka iskuweerii ta'a. Kanaafuu iskuweerii sirriidha. Tokko jechuun takka kiiyubiinis tokkuma nuuf kenniti. Kanaafuu kiiyubii sirriis ni ta'a. Kanaaf inni kiiyubii sirriis iskuweerii sirriis ta'e tokko jechaadha. Tokko lakkoofsa maaliiti? Lakkoofsa lakkaawiiti. Akkasumas iskuweerii sirriiti, kiiyubii sirriis waan taateef. Kanaaf deebiin keenya inni 12 2 iskuweerii baay'isuu 3 waan ta'eef lamaanuu hin ta'u. Iskuweerii sirriis hin ta'u, kiiyubii sirriis hin ta'u. Kanaaf deebiin keenya caata. Lakkoofsa lakkaawii ta'e iskuweerii sirriis kiiyubii sirriis kan ta'e tokko. Asitti a maaliif hin taane yoo jettani aan immoo zeeroon kiiyubii sirriis ni ta'a, iskuweerii sirriis ni ta'a, garuu lakkoofsa lakkaawii miti. Asitti lakkoofsa lakkaawii jedhee nuuf kennee jira waan ta'eedha. Gaafiin itti aanu immoo lafti reektaangulaa dheerina roga isaa 11 dalgeen isaa immoo 44 ta'e bal'ina lafa iskuweerii tokkoon walqixa yoo ta'e, amma bal'inni lafa iskuweerii fi lafa reektaangilii kan walqixa waan nuun jedheef bal'inni reektaangilii ni ta'a, bal'ina iskuweerii jennaan. Maaliif amma lafti kennama keenyarraa bal'inni lafa reektaangulaa fi bal'inni lafa iskuweerii ta'ee tokko walqixa waan nuun jedheedha. Kanaaf bal'inni reektaangilii immoo dalgee dheerina baay'isuu dalgee waan ta'eef kun ni ta'a. Bal'inni iskuweerii dheerina isaa ta'e immoo saa iskuweerii ta'a waan ta'eef kanaaf amma bal'inni iskuweerii saa yoo ta'e rogni isaa saa yoo ta'e saa iskuweerii ta'a. Kan reektaangilii immoo dalgee baay'isuu dheerinaa ta'a. Kanaafuu dalgeen nuuf kenname 11 baay'isuu 44 ni ta'a. Saa iskuweerii jennee saa kan arganna. 11 baay'isuu 44 484 ta'a. Saa kana kophatti hambisuudhaaf achi dhaqee raadikaala jala galcha. Iskuweeriin tun asii yoo badde kanaaf raadikaala jala 484 jechuun 22 baay'isuu 22 484 lama waliin baay'isuu waan ta'eef 222 si'a 2 raadikaala jalaa guubu 22 ta'a. Kanaaf deebiin keenya baatu sirriidha. Baataa jechaadha. Okay, gaafiin itti aanu immoo baay'inni barattoota mana barumsaa tokkoo 1200 fi reeshoon kanaafuu barattoota dhiiraa gara dubaraa reeshoon isaanii 3:5 waan yoo ta'e baay'inni barattoota dhiiraa meeqa? Baay'ina barattoota dhiiraa argachuudhaaf reeshoon nuuf kenname waan ta'eef reeshoon barattoota dhiiraa gara dubaraa 3 reeshoo 5 waliin xaa biraa yoo bade 3 reeshoo 5 sanuma ta'a waan ta'eedhaaf xaa kana haa argannu. Xaa kana argachuudhaaf ida'amni barattoota dhiiraa fi barattoota dubaraa meeqa? 1200 waan ta'eef yoo edaane xaa argachuudhaaf 8 xaanni ta'a 1200 jennaani. Jela 8 jela 8 yoo jennu 1200 yoo irra immoo 150 ta'a. Baay'inni barattoota dhiiraa immoo 3 xaa waan ta'uuf 3 baay'isuu 150 450 kan dubaraa yoo barbaade 5 baay'isuu 150 waan ta'uuf 750 kan nu gaafate reeshoo kan barattoota dhiiraa waan ta'eef barattoonni dhiiraa 450 kan jedhu deebiin keenya baata. Gaafiin itti aanu immoo
qarshiin 25,000 reetii dhala baaqee jahaan waggaatti shallagamuun investimeentiif yoo oole dhuma waggaa sadaffaatti kuufamni mallaqa kanaa meeqa ta'a kan jedhu. Haadhoon ni ta'a qarshii 25,000 reetiin dhibbaantaa 6 yeroon turtii immoo waggaa 3 waan ta'eef dhala baaqee argachuuf dhalli baaqeen isaa haadhoo baay'isuu reetii baay'isuu yeroo turtii waan ta'eef qarshii 25,000 baay'isuu dhibbaantaa 6 baay'isuu 3 dhibbaantaa 6 jechuun 6 dhibbaffaati 0,202 yoo balleessee 250 tasitti hafaa 0,2 badda waan ta'eef baay'isuu 6 baay'isuu 3 6 baay'isuu 3 18 baay'isuu 250 immoo 4,500 4,500 kan jedhu deebiin keenya daa ta'a jechaadha. Deebiin keenya daa 4,500 kan jedhu. Gaafiin itti aanu immoo yoo a reeshoo baanni ta'a 9 reeshoo 12 fi baa reeshoo caan 15 reeshoo 18 ta'e reeshoo a gara baa barbaadi caa barbaadi. Reeshoo a gara caa argachuudhaaf a reeshoo baa jechuun immoo 9 reeshoo 12 jechuun a irra baani ta'a 9 irra 12. Kanarraa baa'uu barbaannee 9 baay'isuu baani ta'a 12 a waan ta'uuf 12 irra 9 ta'a baan 12 irra 9 ta'a. Kanaan hima tokkoffaa wajjin hima lammaffaa argachuu fi baa reeshoo caan immoo 15 reeshoo 8 jedhee nuuf kennee jira. Baa reeshoo caa jechuun 8 irra baa irra caa ta'a. 15 reeshoo 18 jechuun immoo 15 irra 18 ta'a. Baa amma baa kana argachuuf ammas 18 baay'isuu yookiin immoo baanni ta'a 15 irra 18 baay'isuu caa ta'a. Kanaan hima lammaffaa wajjin hima tokkoffaa hima lammaffaa himni lammaffaa 15 irraa 18 caa keessa kan jedhu kana buusuudhaani himni tokkoffaa 12 irra 9 aadha 12 irra 9 aanni ta'a 15 irra 18 caadha. Caa tana asii balleessine a jala yoo finne a irra caa ni ta'a. Kanas 12 irra 9 asii balleessuudhaaf 9 irra 12 baay'ifna gara lamaanuu kanaafiyyuu 9 irra 12 9 takka 18 9 2 3 5 15 3 5 12 3 4 4 baay'isuu 2 8 5 irra 8 ta'a. 5 irra 8 yoo reeshoon ibsine 5 reeshoo 8 kan jedhu deebiin keenya daata 5 reeshoo 8 kan jedhu daata jechaadha daata. Okay. Gaafiin itti aanu immoo 0.035 gara firaakshiniitti yoo jijjiirame meeqa ta'a kan jedhu kana isa kana argachuudhaaf 0.035 kan jedhu kun 35 irra 0.035 jechuun 35 irra 1,000 dhibbaantaan jirti waan ta'eef dhibbaantaa jennaani. Dhibbaantaa jechuun gara biraa isa kana immoo 5 7 ta'a. 1,000 5 fi horre immoo 200 ta'a dhibbaantaa jennaani. Dhibbaantaa jechuun takka irra dhibbaa waan ta'eef lakkoofsa waamsisaan isaa dhibba ta'e takka irra dhibbaa jechuun dhibbaantaa jechaadha. 7 baay'isuu takka 7 taati 20 baay'ee 200 baay'isuu 100 20 ta'a. Kanaafiyyuu 7 irra 20 kan jedhu deebiin keenya caa ta'a. Caa. Okay. Gaafiin itti aanu immoo tuqaan negeetiiva 3 eessatti argama kan jedhu. Xaan negeetiivaa yaan poozitiivaa kun siiqqee lammaffaa irratti argama. Qarxii lammaffaa irratti argama. Siiqqee osoo hin taane qarxii lammaffaa irratti argama kan jedhu deebii keenya A ta'a. Qarxii lammaffaa keessatti xaan negeetiivaa yaan poozitiivaa waan ta'eef. Gaafiin itti aanu immoo kanaaf amma himoota armaan gadii hariiroo tuqaaleen kenname negeetiiva 2 3 negeetiiva takka negeetiiva 1 0 1 1 3 2 5 kana kan dhugoomsu kamii soo filannoowwan kanneen keessaa kan dhugoomsu adda baasuudhaaf
tuqaalee kanneen fudhannee ilaalla. Tuqaalee kanneen fudhannee yoo ilaalle dhundhula tuqaa tokko haa fudhannu. Tuqaalee lama. Tuqaalee kanneen keessaa lama fudhannee haa ilaallu. Negeetiiva lamaa fi negeetiiva sadii kan itti mare kana negeetiiva tokkoo fi negeetiiva tokkoo fudhannee dhundhula isaa yoo barbaanne dhundhula tuqaa lamaan kanaan barbaaduu fi dhundhulli tuqaalee hunda irratti wal qixa. Kanaaf isa kana yoo fudhannee dhundhula barbaannee fi negeetiiva takka hir'isuu negeetiiva sadii jala meeqaati ta'a? Kanaaf amma kun yaa lamarraati yaa tokko hir'isuu xaa lamarraati xaa tokko hir'isuu waan ta'eef negeetiiva takkarraa negeetiiva sadii yoo hir'isnee fi negeetiiva takka har'aatii negeetiiva lama yoo hir'isne negeetiiva takka negeetiiva baay'isuu negeetiiva ammoo poozitiiva sadii ta'a. Ammas negeetiiva takka negeetiiva baay'isuu negeetiiva ammoo poozitiiva ta'a. Kanaafuu sadii hir'isuu takkaa lama ta'a. Lama hir'isuu takkaa ammoo takka ta'a. Dhundhulli isaa lama. Yoo ammoo tokko zeeroo tokkoo fi negeetiiva tokkoo fi negeetiiva tokko gidduus yoo barbaadde lamuma ta'a. Zeeroo tokkoo fi takkaaf sadii gidduutti yoo barbaadde hundarratti iyyuu tokko tokko yoo barbaadde dhundhulli isaa meeqa ta'a? Lamuma ta'a. Kanaaf dhundhula arganne kana immoo hima walqixa yaanni ta'a maaxaa eda'uu ba'a ta'arraatii hima walqixa sararaa argachuu dandeenya. Kanarraa tuqaalee guutuu gadi tokko lama sadii afur shan tuqaalee shanan keessaa tokko fudhannee tokko irratti hima walqixa sararaa yoo barbaanne gahaadha. Kana keessaa nama isuma jalqabaa negeetiiva lamaaf negeetiiva sadii fudhadhee yoo feete negeetiiva tokkoof negeetiiva tokko fudhattee yoo feete zeeroof tokko fudhachuu dandeessa. Yoo feete tokkoof sadii fudhachuu dandeessa. Kan barbaadde yoo fudhatte himni walqixa sararaa ati argattu waluma fakkaata waan ta'eef anamma negeetiiva lamaa fi negeetiiva sadii fudhadhee bakka hima walqixa yaanni ta'a maaxaa eda'uu ba'a kanan buusa. Yaan negeetiiva sadii ni ta'a. Dhundhulli immoo lama arganne gubbaatii lama arganne waan ta'eef lama baay'isuu xaan negeetiiva lama eda'uu baati. Kanarraa negeetiiva lama baay'isuu lama afur gara negeetiiva sadiitti yoo darbee eda'uu ta'a waan ta'eef afur hir'isuu sadii immoo baan tokko ta'a. Baan tokko taanaan himni walqixaa yaanni ta'a maaxaa eda'uu ba'a waan ta'uuf yaanni ta'a maa meeqa argannee lama arganne waan ta'eef lama ta'a eda'uu baa meeqa argannee tokko kan jedhu kana ta'a. Kanaaf deebiin keenya baa ta'a jechaadha. Kanaaf deebii kan argachuudhaaf dhundhulli tuqaalee hundan irratti yoo barbaanne dhundhulli isaa lama ta'a waan ta'eef tuqaalee hunda keessaa tuqaa tokko qofa fudhannee isa saniif hima walqixaa yoo barbaanne gahaadha jechaadha. Hima walqixaa kan argannaa kan tuqaaleen kunniin kan dhugoomsan lama ta'a eda'uu takka kan jedhu kun baa ta'a jechaadha. Gaafiin itti aanu immoo dheerinni hundee reektaangilii tokkoo sadiin dheerina olee isaa caalaa yoo ta'e naannofni 42 yoo ta'e bal'inni isaa meeqa? Bal'ina maalii? Bal'ina hundee reektaangilii kana barbaannaa. Kanaafiyyuu dheerinni laanni ta'a sadii eda'uu dheerina oleeti jedha. Sadii eda'uu waati dalgee. Kanaaf naannawaan ni ta'a naannawaan reektaangilii lama baay'essuu dheerina eda'uu dalgee waan ta'eef naannawaan 42 ni ta'a. Lama baay'essuu dalgee bakka laa kana sadii eda'uu waa jechuu dandeenya. Eda'uu waan duraa asirratti waan ta'eef lamaan takka lamaan 21 sadii eda'uu waa fi waan lama waa ta'a. 21 hir'isuu sadii gara 21 too dabarsine hir'isuu ta'a. 21 irraa sadii hir'isne 18 ta'a. Lama waan 18 waan lama waan 18 taanaan lamaaf yoo hirre 18 kana waan 9 ta'a. Kanaaf oleen yookaan immoo dalgeen 9 ta'a. Dalgeen 9 taanaan immoo dheerinni sadii eda'uu waan ta'uuf sadii eda'uu dalgeen 9 sadii eda'uu 9 10 ta'a. Kanaaf kan nu gaafate bal'ina reektaangilii waan ta'eef bal'inni reektaangilii dheerina baay'isuu dalgee waan ta'eef dheerinni keenya 12 baay'isuu 9 12 baay'isuu 9 immoo 108 ta'a. 108 kan jedhu deebiin keenya daadha. Gaafiin itti aanu immoo
yoo shanxaa hir'isuu afurii ta'a 26 ta'e negeetiiva 7 ta'e da'uu 10 meeqa ta'a kan jedhu dura xaafa haa furru. Xaafa yeroo furru shanxaa hir'isuu afurii ta'a 26 kan jedhu negeetiiva 4 gara 26tti yoo dabarsine poozitiiva ta'ee darba waan ta'eef 26 da'uu afurii immoo 30 ta'a jala 5 30 kana 5 yoo hirre xaan meeqa ta'a xaan 6 ta'a. Amma gatii xaa asirraa waan arganneef ibsama aljebiraa 7 xaa eda'uu 10 bira amma 6 yoo goone negeetiiva 7 xaa eda'uu 10 kan jedhu negeetiiva 7 baay'isuu bakka 6 bakka xaa 6 7 baay'isuu 6 eda'uu 10ti. Negeetiiva 7 baay'isuu 6 negeetiiva 42 eda'uu 10. Kana jechuun amma namni tokko qarshii 42 yoo ofirraa qabaate 10 yoo irraa baase meeqa ta'a 32 irratti hafa jechaadha. Idaan kanaaf negeetiiva 32 kan jedhu deebiin keenya caadha. Gaafiin itti aanu immoo lakkoofsota A fi B kamiifuu yeroo hundaa dhugaa kan ta'e yeroo hundaa dhugaa kan ta'e 0 baay'isuu baan baata A hir'isuu baan immoo A eda'uu negeetiiva baa kan jedhu kanneen keessaa yeroo hundaa dhuga kun soba maaliif 0 baay'isuu lakkoofsa kamiiyyuu lakkoofsa nuuf kenna osoo hin taane 0 ta'a. Baa irratti A hir'isuu baa jechuun bakka A kana A eda'uu bakka baa kana negeetiiva jennu negeetiiva baay'isuu poozitiiva negeetiiva mataa waan ta'e kun lamaan wal qixaa kun yeroo hundaa dhugaadha. Inni 0 eda'uu A immoo A ta'a malee 0 hin ta'u kun soba. Kanaaf kan yeroo negeetiiva takka baay'isuu baa immoo negeetiiva baadha malee baan ta'u. Kanaaf inni kun kan yeroo hundaa dhugaa ta'e baadha. Gaafiin itti aanu immoo 2 baay'isuu 3 eda'uu naani ta'a 6 yoo ta'e gatii naa barbaade. Gatii naa argachuudhaaf irra raabsinaa 2 baay'isuu 3 6 ta'a 2 baay'isuu naa 2 naa ta'a ni ta'a 6 6 gara 6tti yoo dabarsine hir'isuu ta'a 6 irraa 6 hir'isne 0 ta'a. 2 naan ni ta'a 0 waan ta'uuf naan innis 0 ta'a naan 0dha kan jedhu deebiin keenya A ta'a. Gaafiin itti aanu immoo yoo Aan 3 baan 8 fi caan 7 ta'e A baay'isuu baa hir'isuu caan bakka duwwaa ta'a. A fi baa fi caan nuuf kennamee jira waan ta'eef A 3 baan immoo 8 caan 7 waan ta'eef A 3 buufnee bakka baa 8 buufnee 8 caan 7 8 hir'isuu 7 takka baay'isuu 3 immoo 3 taati. Kanaaf deebiin keenya 3 kan jedhu caa ta'a. Gaafiin itti aanu immoo rog-sadeewwan lama wal fakkaatoo yoo ta'an fi bal'inni isaanii wal duraa duubaan bal'inni rog-sadee tokkoo 121 kan lammataa immoo 169 seentimeetira iskuweerii yoo ta'an reeshoo rogoota walitti dhufoo meeqa ta'a? Reeshoo rogoota walitti dhufoo barbaaduudhaaf reeshoon bal'ina rog-sadeewwan wal fakkaatoo lama danaalee wal fakkaatoo lama iskuweerii reeshoo isaanii rogoota isaaniitti walitti dhufoo ta'a waan ta'eef reeshoo bal'ina A tokko irra A lamaani ta'a. Yoo dheerinni inni rog-sadee tokkoffaa saa tokko ta'e kan lammaffaa saa lama ta'e saa tokko irra saa lama hunda iskuweerii ta'a. Kanaaf bal'inni nuuf kennamee jira. Bal'inni inni tokkoffaan 121 inni lammaffaa 169 ni ta'a. Saa tokko irra saa lamaati reeshoo kana barbaanna waan ta'eef. Kanaaf saa tokko irra saa lama argachuudhaaf inni kun gama dhaqee raadikaala jala naqaa raadikaala jalatti 121 jechuun 11 ta'a. 169 raadikaala jalaa hoboo meeqa ta'a? 13 ta'a. Kanaaf iyyuu 11 irra 13 ta'a. Reeshoon maali? Rogoota walitti dhufoo isaanii. Kanaaf deebiin keenya daa 11 irra 13 kan jedhu kana ta'a jechaadha. Kanaaf asitti seentimeetirri irra seentimeetira ni bada waan ta'eef gaafiin itti aanu immoo kanneen armaan gadii keessaa kamtu soba? Geengooleen lama kamiyyuu wal fakkaatoodha kan jedhu kun dhugaadha. Geengooleen lama kamiyyuu wal fakkaatoodha. Reektaangiloonni lama kamiyyuu wal fakkaatoo kan jedhu reektaangiloonni lama kamiyyuu wal fakkaatoo dhiisu
danda'u. Maaliif rogoonni walitti dhufuun isaanii proportionaalii ta'uu dhiisu malu waan ta'eef. Rog-sadee ikkulaateraalii lama kamiyyuu yoo ta'e kun dhugaadha. Rog-sadeen ikkulaateraalii lama kamiyyuu wal fakkaatoodha. Iskweeriin lama kamiyyuu wal fakkaatoodha. Kanaaf deebiin keenya kan soba ta'e baadha jechaadha. Reektaangiloonni lama wal fakkaatoo ta'uu dhiisu malu. Gaafiin itti aanu immoo kan armaan gadii keessaa kofoota rog-sadee ta'uu kan hin dandeenye kam? Kofoota rog-sadee ta'uudhaaf ida'amni kofoota isaa 180 nuuf kennu qabu. Kanaaf amma isa tokkoffaa fudhannee 85 ida'uu 65 ida'uu 25 175 ta'a. Inni 175 immoo 180 guunne waan ta'eef kofa rog-sadee ta'uu hin danda'u jechaadha. Kan lammataa ilaalle 55 80 fi 45 kan jedhu 180 nuuf kenna waan ta'eef inni kun ida'amni 180 waan nuuf kennuuf safara kofa rog-sadee ta'uu ni danda'a. Kan caas ida'amni isaa 180 waan ta'eef safara kofa rog-sadee ta'uu danda'a. Kan daallee akkasuma. Kanaaf deebiin keenya kan hin taane isa A. Aan ida'amni isaa 180 gadi waan ta'eef ida'ama isaa 180 hin guunne taanaaniin kofa rog-sadee ta'uu hin danda'u. Gaafiin itti aanu immoo geengoo reediyeesiin isaa seentimeetira 10 ta'e bal'inni isaa meeqa? Bal'inni geengoo reediyeesiin isaa haaraa ta'e paaraa iskweerii ta'a. Kanaafiyyuu raan 10 iskweeriin immoo 100 paa seentimeetira iskweerii ta'a. 100 paa jechuun immoo paa 3.14 bakka buufna. Paan approximately tilmaamaan 3.14 waan ta'eef dhibbaa yoo baay'ifne 314 ta'a. Kanaaf deebiin keenya daa 314 kan jedhu daadha. Gaafiin itti aanu immoo reeshoo kofoota rog-sadee tokko 2 3 5 yoo ta'an safarri kofa xiqqichaa meeqa? Safara kofa xiqqichaa argachuudhaaf mee reeshoon kofoota rog-sadee kanaa 2 xaa 3 xaa fi 5 xaa haa ta'u jennee xaa haa barbaadnu. Xaa barbaaduudhaaf ida'amni kofoota keessoo rog-sadee tokko 180 waan ta'eef ida'amni isaanii ida'amni reeshoowwanii 180 nuuf kennu. Reeshoowwan yoo ida'ane 10 ta'u 10 xaa 180 jala 10 jala 10 yoo jenne xaan immoo 180 10 fi yoo 18 ta'a. Xaan 18 taanaaniin kofti inni xiqqaan 2 xaa ta'a. 2 baay'isuu 18 36. Kofti inni gidduu 3 waan ta'eef 3 xaa waan ta'eef 3 baay'isuu 18 54. Kofti inni dhumaa 5 xaadha. 5 baay'isuu 18 90 ta'a. Kanaaf kan gaafate kofa xiqqicha waan ta'eef safarri kofoota isaa immoo 36 54 fi 90. Isaan keessaa inni xiqqaan 36 waan ta'uuf deebiin keenya A ta'a. Gaafiin itti aanu immoo bal'inni tiraapizeemii tokko seentimeetira iskuweerii 40 fi dheerina hundeewwan walduraa duubaan dheerina hundeewwanii nuuf kenne. Olee isaa barbaanna. Olee argachuudhaaf bal'inni tiraapizeemii oleen isaa fi hundeewwan lamaa yoo nuuf kennaman olee irra lamaa hundee tokkoffaa ida'uu hundee lammaffaati ta'a. Kanarraa bal'inni 40 nuuf kennamee jira. Haa irra lamaa 6 ida'uu lamas nuuf kennamee jira. Walitti 8 ta'u. 2 qaxxaamura akkas yoo baay'ifne 4 baay'isuu 2 80 ta'a. 80 ni ta'a. Haa baay'isuu 8. Haa kana bira qofa hambisuuf 8 irra gara lamaanuu 88 yoo irree 10 ta'a. Seentimeetira 10. Kanaaf deebiin keenya 10 kan jedhu caa ta'a. Gaafiin itti aanu immoo kofoota rog-sadee keessaa inni tokko 60 yoo ta'e ida'amni kofoota lamaan hafanii meeqa? Kofoonni lama ida'amanii meeqa nuuf kennu ida'amni isaanii kan jedhu. Ida'amni kofoota keessoo rog-sadee tokko 180 waan ta'uuf 60 ida'uu kofoota lamaan hafanii 180. Kofoota lamaan hafan argachuudhaaf 60 gamanatti yoo dabarsine hir'isuu ta'ee darba. 180 irraatii 60 yoo hir'isne 100 fi
diddama. Kanaaf safarri ida'amni safara kofoota hafanii lamaanii dhibbaa fi diddama ta'a jechaadha. Dhibbaaf diddama ta'a. Kanaaf deebiin keenya baa ta'a. Gaafiin itti aanu immoo yoo A baacaa fi daa'ee faan rog-sadee walitti galoo ta'anii fi daa'een nuuf kenname A kenname maal barbaanna? A kana meeqa ta'a? A kana nuuf kenname kana meeqa ta'a kan jedhu argachuudhaaf rog-sadeen lamaan walitti galoo taanaanii rogoonni walitti dhufuu fi kofoonni walitti dhufuu walitti galoodha. Kanaaf A walitti galoo daa'ee baacaa walitti galoo eefaa aacaa walitti galoo daafaa waan ta'uuf asirraatii baa fi daa'een walitti galoo waan ta'aniif baa fi daa'een dheerina isaanii wal qixa. Kanaafuu baa meeqa nuuf kenne? 5 yaa'ee da'uu 3 nuuf kenne waan ta'eef daa'een immoo 7 yaa'ee 5 nuuf kenne. Kana yoo kan wal fakkaatan walitti finnee 5 irraatii 7 hir'isnee 3 immoo gamanatti dabarsinaa negeetiiva 5 3 gamanatti yoo darbe 3 negeetiiva ta'a. 5 irraa 7 immoo negeetiiva 2 yaa ta'a. Negeetiiva 5 fi negeetiiva 3 namni tokko liqii 5 ofirraa qabaatee amma 3 yoo dabalate liqii mataa liqii 8 ta'a. Kanaaf jala negeetiiva 2 jala negeetiiva 2 yoo ta'e yaan immoo negeetiiva 8 negeetiiva 2 fi warri 4 ta'a. Amma yaa arganne waan ta'eef baan immoo 7 yaa hir'isuu 5ti. 7 baay'isuu 4 hir'isuu 5 7 baay'isuu 4 28 hir'isuu 5 immoo 23 ta'a. Kanaaf deebiin 23 kan jedhu kun daa ta'a. Daa. Gaafiin itti aanu immoo yoo ammas rog-sadeen lamaan baacaa fi daa'ee faan walitti galoo ta'anii fi baan kenname kofti baa kenname safarri kofa faas kenname ta'e safara kofa barbaadi. Safara kofa barbaaduudhaaf asitti xiyyeeffannoon dhaggeeffadha. Safarri kofa baa fi safarri kofa faa nuuf kennamee jira. Safara kofa argachuudhaaf safarri kofa faa kun kamiin wal qixa kan jedhu ilaaluu qabna. Caatiin wal qixa maaliif? Rog-sadeen kun lamaan walitti galoo taanaan rog-sadoota lamaan walitti galoo ta'an keessaatii kofti A fi kofti daa walitti galoodha. Kofti baa fi kofti ees walitti galoodha. Kofti caa fi kofti faa walitti galoo waan ta'aniif safarri kofa caa fi safarri kofa faa wal qixa kan caa fi kan faa lamaanuu meeqa ta'u? 10 ta'u jechaadha. Kanaaf baan 40 faan 10 jechuun caanis 10 waan ta'eef safara kofa da'uu safara kofa baa da'uu safara kofa caa 180. Maaliif edama safara kofoota keessoo rog-sadee tokko waan ta'eef kanaaf baan 40 caas 10 ni ta'a 180 jenna. 40 fi 10 50 yoo gamatti darbe immoo hir'isuu 50 ta'a. Argachuudhaaf 180 irraa 50 yoo hir'isne safarri kofa 130 ta'a jechaadha. Kanaaf deebiin keenya 130 kan jedhu. Gaafiin itti aanu immoo gatiin giddugalaa lakkoofsota 490. Lakkoofsonni 3 nuuf kennamanii jiru. Lakkoofsa arfaffaan hin kennamne isa barbaade. Lakkoofsa arfaffaa barbaaduudhaaf gatiin giddugalaa artimeetik miinii isaa nuuf kennamee jira. Gatiin giddugalaa lakkoofsa kennamee lakkoofsota kennaman walitti ida'uudhaan 4 irraa baay'inni lakkoofsota 4 nuun jedhee jira. Lakkoofsi tokko immoo arfaffaan hin beekamu xaa jennee bakka buufanna. Kanaaf ida'ama lakkoofsota nuuf kennaman daataa kennamanii 3 fi kan xaa yeroo 4 meeqa nuuf kennuu qaba? 190. 190 gatii giddugalaa waan ta'eef kannaan 3 yoo walitti ida'anee 610 ta'a. Amma immoo qaxxaamura yoo baay'inni 9 baay'isuu 190 baay'isuu 4 ni ta'a 610 ida'uu taati. 190 4 yoo baay'inni 760 ni ta'a. 610 ida'uu taati. Xaa qofatti hambisuudhaaf 660 irraa 610 hir'isna. 100 meeqa taati? 50. Kanaaf lakkoofsi inni afuraffaan 150 kan jedhu caadha. Gaafiin itti aanu immoo reenjiin daataa negeetiiva 3 negeetiiva 10 negeetiiva 1 negeetiiva 200 fi negeetiiva 600 meeqa ta'a? Reenjii jechuun gatii guddaarraatii gatii xiqqaa hir'isuudha. Gatii guddaarraa gatii xiqqaa hir'isuudhaa fi lakkoofsota dura tartiibaan kaa'uu dandeenya. Tartiiba xiqqaa gara guddaatti tartiibessuu dandeenya. Guddaa gara xiqqaatti tartiibessuu dandeenya.
amma immoo xiqqaatii gara guddaatti yoo tartiibessan lakkoofsi inni guddaan negeetiva ofirraa qabaannaan xiqqaa ta'a. Haala kanaan xiqqaa gara guddaatti tartiibessina. Sana booda lakkoofsi inni guddaan negeetiva tokko hir'isuu inni xiqqaan negeetiva 600 negeetiva tokko negeetiva baay'isuu negeetiva immoo poozitiiva ta'a. 600 hir'isuu takka immoo 599 ta'a. 599 kan jedhu deebiin keenya baata. Gaafiin itti aanu immoo yoo yaan negeetiva 7 ta'e yaa kiyuubiin meeqa ta'a? Yaa kiyuubiin meeqa ta'a kan jedhu argachuudhaaf bakkuma yaa kana negeetiva 7 buusuudha. Negeetiva 7 bakka yaa yoo buufne negeetiva 7 hogguu 3 waliin baay'ise jechuudha. Negeetiva 7 hogguu 3 yoo waliin baay'ifne negeetiva 7 baay'isuu negeetiva 7 poozitiiva 49 deebifnee negeetiva yoo baay'ifne negeetiva ta'a waan ta'eef negeetiva 343 ta'a. Kanaaf deebiin keenya daata. Gaafiin dhumaa 12 irra 0.04 iddoo duwwaa ta'a. 12 irra 0.04 jechuun 12 irra 0.04 jechuun 4 hiruu 100 jechaadha. Kanaafuu 12 hiruu 4 100 jechuun immoo 12 baay'isuu dhibbi kun ol garagalee 12 baay'isaa jala 4ti 12 afuriin 3 ta'a. 4 afuriin takka 3 baay'isuu 300 ta'a. Kanaaf deebiin keenya 300 kan jedhu ta'a. Hanga dhumatti waan daawwattaniif galatoomaa. Godina gara biraallee gaafii yoo qabaattan naaf ergaa isiniif hojjedhaa isiniin jedha. Bye bye.